Harka funee daawwattoota televezyiinii Hararii oduu galgala kanaaf qabannee dhiyaanneeti jirra. Odooliin Seefuu Geetaachootii nu faana tura. Paartileen siyaasaa naannoo Hararii keessatti argaman duula filadhaa gaggeessuun sagantaa isaanii hawaasaaf beeksisuu irratti argamu. Hawaasni hundi gatii sagalee filannoo tokko hubachuudhaan yeroon filannoo gaggeeffamu sagalee isaanii kennuu akka qaban paartileen kunneen hubachiisaniiti kan isaan jiran. Gabaasni kan Hamzaa Yusuu fi bal'inni isaa immoo akka ta'anutti isiniif dhiyaata. Filannoo biyyoolessaa guyyoota muraasa booda gaggeeffamuuf paartileen siyaasaa duula filadhaa bal'inaan gaggeessaa jiraachuun ni beekama. Paartileen siyaasaa naannoo Hararii keessatti socho'aa jiran karaalee garaa garaatiin duula filadhaa isaanii gaggeessaa jiraachuu ibsanii jiru. Naannichatti paartii dorgomuuf duula filadhaa gaggeessaa jiru keessaa tokko kan ta'e paartiin walabummaa fi walqixxummaa filannoo kanaan dura ture irraa haala fooyya'insa qabuun duula filadhaa isaa gaggeessaa jiraachuu qaadhimamaa paartichaa kan tahan obbo Abdul Hafiz Ahmed ibsanii jiru. እና እንግዲህ በመናደርገው ያው እንቅስቃሴ ውስጥ duula filadhaa gaggeessaa jirru keessatti paartiin biyya bulchaatti jiru dhiibbaa tokkollee nurraan taasisne walabaanii tarsiimoo keenya uummataa fi ibsaa jirra. Uummannis yaada keenya sirriitti hubatee itti gaafatamummaa akka nutti kennu gaafanna. ህዝብን እንድንራረካ ነው በመሰረታዊ ደረጃ እና ለዚህም ዝግጁ Obbo Azmaach Geetuu Waldasillaasee bakka bu'aa paartii Izeemaa yoo ta'an karaalee garaa garaa fayyadamuun naannoo Hararii keessatti bal'inaan duula filadhaa gaggeessaa kan jiran ta'uu ibsanii jiru. ህዝባችንን እየቀሰቀስን ያለነው እኛ በተለያየ ቅስቀሳ አካሂደናል ሐረር ውስጥ duula filadhaa karaalee garaa garaatiin gaggeessaa jirra. Baayinariidhaan akkasuma biilboordiidhaan konkolaataa fayyadamuudhaan daandii gurguddaa irratti gaggeessaa jirra. Hanga xumuraattis ni gaggeessina. ለአራተኛ ጊዜም አሁን ወደፊት ለፊታችንን ቅስቀሳ በግር በመራመድ ቅስቀሳና Paartiin badhaadhinaatis guyyaa duulli filadhaa jalqabeerraa kaasuun tarsiimoo fi sagantaa paartichi qabatee filannoof dhiyaatee bal'inaan hawaasa biraan ga'uuf duula filadhaa bal'inaan gaggeessaa jiraachuu paartii badhaadhinaa naannoo Harariitti hoogganaa roga paartiilee siyaasaa fi waldaalee siivikii kan ta'an obbo Hassan Abdii ibsanii jiru. እስካሁን ባለው ሁኔታ እንደ ብልጽግና የተለያዩ ቅስቀሳ ስራዎችን እየሰራን ያለነው hanga ammaatti haala gaariin duula filadhaa gaggeessaa jirra. Hanga danda'ameen hawaasa hunda bira dhaqqabuudhaaf hojjechaa jirra. Uummannis deeggarsaatiin nu cinaa dhaabbachuutti jira. ራጮቻችንን ከማወቅ አኳያ ከጎናችን ሆኖ ነው እየተንቀሳቀሰ ያለው. Obbo Hassanitti dabaluun biyya keenyatti sirna dimokiraasii isa dhugaa lafa qabsiisuuf haala filannoowwan kanaan dura turan caalatti paartiilee morkattoota waliin hojjechaa jiraachuus himanii jiru. ያው እንደሚታወቀው ያው ሀገራችን አሁን ባለችበት ሁኔታ ያው እውነተኛ ፌደራሊዝም biyya keenyatti federaalizimiin dhugaa akka jiraatuu fi sirni dimokiraasii akka cimu hojjechaa jirra. Kana hunda mirkaneessuun kophaa keenya waan hin taaneef paartii morkattootaa waliin ta'uudhaan biyya tana tarkaanfachiisuudhaaf hojjechaa jirra. በዚህ ሁኔታ ላይ ያው ሰፊ ስራዎችን እየሰራን ያለነው lammiin hundi sagaleen tokko bu'aa kan qabu ta'uu hubachuun guyyaa sagaleen itti kennamutti sagalee isaa kennuu akka qabus waamicha dhiyeessanii jiru. ህዝብ እንግዲህ መምረጥ ያለበት ለምንድን ነው የራሱን መብት መጠቀም ነው። Uummanni mirga dimokiraasisaa fayyadamuudhaan qaama nu bulchaatii jiru gara aangootti fidachuu qaba. Kaardii isaa fayyadamuudhaan sagalee isaa laachuu qaba. ሰጥቶ የራሱን መብት እንዲጠቀም ነው የሚል ሐሳብ ለመስጠት ያክል እድል አንድ ነው የሚሰጠንም አንድ ካርድ ነው አንድ እድል ነው carraan qabnu tokko kanaafuu uummanni kaardii isaa fayyadamuudhaan sagalee isaa kennuu qaba. ካርዷን ብቻ ተጠቅሞ ካርዷን መጣል ብቻ ነው ያው ህዝቡ የወሰደውን ካርድ ያው uummanni kaardii fudhateen mirga dimokiraasisaa fayyadamuu qaba. Sagaleen tokko bu'aa qabdi. Sagaleen tokko qisaasamuu qabdu. ዋጋ አንድም ድምጽ መባከን የለበት. Uummanni guyyaa sagaleen itti kennamutti gara giddugala filannoo sagaleen itti kennamutti wayita dhaqan mallattoo yookaan faajii paartiilee siyaasaa qabachuu akka hin qabnes hubachiisaniiti jiru. Biqiltuu ashaaraa magariisaa bara kana dhaabaman keessaa dhibbeentaan 60 biqiltuu nyaataaf oolan ta'uu biiroon misooma qonnaa naannoo Hararii beeksiseeti kan inni jiru. Akka naannichatti biqiltuu miliyoona 3 dhaabuuf qophiin godhamaa jiraachuu ibsameeti kan inni jiru. Gabaasni kan Misikara Alamaayyootii bal'ina isaatis akka ta'anutti isiniif dhiyeessa.
Bara kana mata duree koottaa Itoophiyaa magariisa hawwisnu jedhuun sadarkaa biyyaalessaatti biqiltuu biliyoona 6 dhaabuuf karoorfamee gara hojiitti galameera. Sagantaa kanaa fi kutaalee biyyattii maratti biqiltuuwwan dhaabaman dursanii qophaa'anii dhaabbiin biqiltuu kunis bakkeewwan garaagaraatti eegalameera. Bifuma wal fakkaatuun akka naannoo Hararittis tumsa biiroo misooma qonnaa naannoo Hararittiin sagantaa ashaaraa magariisaa marsaa 3ffaa kanaa fi mukeewwan firiin isaanii nyaatamaniin dabalatee mukeewwan bosonaa waliigalaan biqiloonni miliyoona 3 ta'an dursanii qophaa'aniiru kan jedhan biiroo misooma qonnaa naannoo Hararittii dareetara kutaa kunuunsa fi eegumsa qabeenya uumamaa kan ta'an obbo Muhammad Abbaasi. Akka obbo Muhammad jedhanitti biqiloota dhaabaman miliyoona 3 ta'an keessaa miliyoona 1.6 mukeen firiin isaanii nyaataman yoo ta'an kanneen hafan immoo mukeen bosonaati. Kunis kan barbaachisee fi hawaasni kunuunsa fi eegumsa naannoo isaaf taasisuun cinaatti wabii nyaataa isaa mirkaneessuu fi akka madda galiitti akka itti fayyadamuuf yaadamee kan qophaa'e ta'uu simanii jiru. Kana irratti guyyaa tokkotti 350 dhaabuudhaaf karoorfannee haal duree hojii barbaachisuun xumurree itti deemaa jirra. Hojiin kun kan hoogganamuun akka naannootti stream komitee naannootti jira, technical komitee naannootti jira. Abbummaadhaan technically ogummaa hojii wal qabatee waajirri misooma qonnaa yoo hordofellee sektoroonni gurguddaan magaalaa keessa jiran hundi technical komitee miseensa kanaati jechuudha. Itti dabaluunis biqiloonni kunneen dhaabamuun cinaatti kaayyoo barbaadamee fi gana barbaadameef hanga gaanitti eegumsii fi kunuunsa barbaachisuuf kan godhamuuf ta'uu kan himan obbo Muhammad hordoffii fi to'annoo kanaafis akka naannootti koreen hundaa'u himanii jiru. Dawaadha kan dhabamu jira jechuudha ammaan kana yeroo ammaa kana keessatti iddoo hundarra kun chigin xaabiyaa keenya keessatti akka unkurfamee raabsamu waliigallee gosa 10 ol ne jira jechuudha kaanis barbaadamu jira jechuudha akka sukee haa taatu hamoona haa taatu koshmaalla haa taatu mukkeen dhabamu jira jechuudha kana wajji wal qabatee bifa gaariidhaan itti deemu jira. Sagantaa ashaaraa magariisaa marsaa 3ffaa kun pirezidaantii naannoo Hararii obbo Ordiin Badiriin eegalamee gara hojiitti kan galame yoo ta'u dhaadannoo koottaa Hararii magariisa hawwisnu jedhuunis kan gaggeeffamu ta'a. Jiraattonni aanaa dirree xiyyaraa paartilee siyaasaa nu fayyadan jaan filachuudhaaf qophii ta'uu beeksisaniiti kan isaan jiran. Paartiin filannicha injifatu hojiilee misoomaa eegalaman itti fufsiisuun hanqina mul'atan immoo furuudhaan xiyyeeffachuu akka qabu jiraattonni kunneen himaniiti kan isaan jiran. Gabaasni kan tura ayyaanaatii bal'ina isaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Filannoon biyyoolessaa Itoophiyaa marsaa 6ffaa gaggeeffamuuf adeemsarra kan jiru ta'uunsaa kan yaadatamudha. Mirga dimokiraasiitti fayyadamee hawaasni biyyattii nama bakka bu'aasaa ta'ee isa bulchuu danda'u filachuuf hawwii fi dheebuu guddaan eegaa jira. Maarree kanuma bu'uura godhachuun adeemsa quunnamtii naannoo uummata Hararii jiraattota aanaa dirree xiyyaaraa tokko dubbisee jira. Bu'uuraalee misoomaa kanneen akka daandii ifaa, manneen barnootaa, mana yaalaa, carraa hojii dhabdootaaf uumuufaa akka haalaan fedhan jiraattonni kunneen ibsanii jiru. Waa hundarraa eegganna. Waa hunda waan keerii nu qabu waan hunda maal jetta gammannee jirra nuti nu gammachiifte gammannee fi jirra maata waa hunda irraa eegganna gaa bulchaa keenya rabbi waliin nu adeemu waa hedduu irraa eegganna. Fakkeenyaaf bu'uuraalee misoomaati jira, daandii tolchu jira, mana barumsaati jira, namoota hojii dhabeeyyii hundaa kana hunda akka bakka itti godhee geessa filanne booda waan akkanaa kana nuuf godhanneeti yaa duula filannaa gaggeessaa jira jechuudha. Nageenya irratti hundaa'u, misooma irratti hundaa'u, sabdaneessummaa fi afdaneessummaa irratti, damdaneessummaa irratti hundaa'u kana irratti xiyyeeffata. Maaliif jennaan yoo nageenyi jiraate malee misoomni jiraachuu hin danda'u. Kana malees qaamni nuti filannu dubartoota caalaatti hojii fi dhimmoota siyaasaa irrattis akka hirmaachisu barbaanna jedhanii jiru. Dabalataanis rakkoo daandiin dubartoota yeroo da'umsaatti irra dhaqqabsiisu akka irraa furuuf hojjetus ni barbaanna jedhan. Nuti akka dubartootaatitti dubartoonni dhiiraan qixxeedhennee misooma irrattis hojjennee kaanee amma boolla 300 fi 10 qochisiifnee qopheessinee biqiltuu dhaabuudhaaf qophiirra jirra akka dubartootaatti. Gama biraatiin gama akka barnootaattis dubartiin mana keessaa gahee guddaa waan qabduuf barnoota irrattis dubartii akka cimsan gama biraatiin dubartiin takka yeroo da'umsaaf kaate akka rakkinni irra hin dhufne karaan kun yeroodhaan xaragamee fi karaan ammaas xaragamuu bichaa osoo hin taane manni galaanaa irraa ba'ee xirrachinii fi dhagaan irratti naqamee karaan bareedee fi akka dubartiin gizee cimimuu hin rakkanne jechuudha. Karaan kun akka nuu dalagamuu barbaanna. Akkasumas qaama nuti filannurraa hirmaannaa dargaggootaa fi dubartootaa akka cimsuu ni barbaanna jedhanii jiru. Abdii guddaa akka irraa qabanis eeraniiru jiraattonni kunneen. Biyya tana walqixxummaadhaan
qasarriitti saafuu dubartootaaf dargaggoota irratti hirmaannaa baay'ee fi fayyadama dubartootaaf dargaggoota baay'ee akkanaa godhuun barbaada. Odeeffannoon boordii filannoo biyyoolessaa Itoophiyaa akka ibsutti filannoo waliigalaa waxabajjii 14/2013 yommuu gaggeeffamu kanneen sababa garaagaraatiin hafan immoo qaammee 1/2013 akka gaggeeffamu eeramee jira. Egaan hordoftoota televezyiinii Hararii ammamoo oduu biyyoolessaa qabanneetti ceenaa. Muummeen ministeeraa Federaalaa Dimokiraataa Riippaabilikii Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmad filannoo fi ashaaraa magariisaa dhugoomsuuf waamicha dhiyeessaniiti kan isaan jiran. Ashaaraa magariisaa keessaa kahaa Itoophiyaa tokko ta'uun guyyaa dimokiraasii seenaa qabeessa haa taasifnu jahaniiti kan isaan jiran. Dr. Abiy Ahmad torbee har'aas Itoophiyaanonni filannoo marsaa jahaffaaf sagalee keenya ni ilaanna kunis filannoo biyyattiitti jalqabaa haqa qabeessaa fi bilisa ta'uusaa abdii yaa dhugoomsinu jechuudhaan fuula feesbuukii isaaniitti addeessaniiti kan isaan jiran. Torbee har'aa kan gaggeeffamu filannoon biyyoolessaa marsaa jahaffaa rakkoo nageenyaan tokko malee akka xumuramuuf qophiin taasifamuu ibsameeti kan inni jiru. Filannichi nagaan akka xumuramuuf qaamoleen nageenya federaalaatii fi naannolee qophii barbaachisaa taasisuu Daayirektara olaanaa tajaajila odeeffannoo fi nageenya biyyoolessaa obbo Tamasgan Xuronaa beeksisaniiti kan isaan jiran. Koreen miseensa qaamolee nageenya federaalaatii fi naannoo nageenya biyyattii kan gamaaggamuu fi kallattii gara fuulduraatti marii taasifamuu jechuudhaan IBCtu gabaase. Sagantaan barumsa daandii nageenyummaa ifatti eegalameeti jira. Barumsi daandii nageenyummaa bara barnootaa 2014tti kan nama ja'ameeti jira. Gabaasni kan waaltaatii Tatannaa Tasfaa immoo bal'ina isaa akka ta'anutti isiniif dhiyeessiti. Sirni barnootaa nageenya daandii ministeera geejjibaatii fi barnootaatiin qophaa'ee ifatti jalqabamee jira. Balaa tiraafikaa lubbuu namoota hedduu fi qabeenya balleessaa jiru hir'isuuf barnoonni nageenya daandii qodni qabu olaanaa ta'u ministeerri geejjibaa aadde Daagmaawit Mogos dubbatanii jiran. Itoophiyaan balaa hammaataa sababa tiraafikaatiin geessuun biyyoota jalqabaa irra jiran keessatti akka argamtu kan himan ministeerittiin sadarkaa addunyaatti balaa tiraafikaa walakkaan hir'isuuf sochii taasifamaa jirutti biyyattiin galuu ishees ibsanii jiran. Ministeerri barnootaa Dr. Injinar Geetaawun Mokriyaa gama isaaniitiin barnoonni nageenya daandii oolma daa'immanii irraa jalqabuun hanga barnoota idilee kutaa 12ffaatti akkasumas barnoota geessota keessatti akka hammatamu ibsuun barnoota nageenyaa daandii kana daa'imman biraan ga'uuf qooqa afaan ittiin hiikkatan akka kennamus beeksisanii jiran. Barnoonni nageenya daandii bara 2014 itti aanu irraa jalqabee ni kennamaas jaamee jira jechuun waaltaan gabaaseeti jira. Egaan hordoftoota televezyiinii Hararii ammamoo oduu biyya alaa qabanneetti ceenaa. Akka addunyaatti abbaan warraa maatii hedduu bulchuudhaan kan beekamu umrii waggaa 76ffaa isaatiin du'aan addunyaarraa boqote. Lammii biyya Hindii kan ta'e Ziyuun Chaan haadha warraa 39 ijoollee 94 fi ilma isaa immoo 36 kan qabu ta'uu BBCtu gabaase. Gabaasa kana Bahar Xankiriitu walitti qindeessee bal'inni isaa immoo akka ta'anutti isiniif dhiyeessa. Hedduun keenya maatii tokko bulchuuf nutti ulfaata ta'a. Ta'us lammiin biyya Hindii Ziyuun Chaan jedhamu haadha warraa 39 ilmaan 89 fi ilmaan ilmaanii 36 bulchuun nama maatii hedduu bulchuun addunyaarraa dursaa hin qabnedha. Ziyuun dhibee sukkaaraa fi dhukkuboota birootiinis egaa rakkoo hedduu keessa dabreen booda haalli fayyummaa isaa hammaachaa dhufuun sababa dhibeen isaa itti cimeen maatii isaa 181 dhiisee du'aan addunyaa kanarraa boqachuun isaa namoota isa beekan hedduu naasisuun isaatis himamee jira. Ziyuun maatii lakkoofsa hedduu qabu bulchuun isaa kan hin baramne ta'us namoonni isa caalan jiraachuu fi dursummaan anaaf mala kan jedhanis hin dhabamne. Lakkoofsa baay'ina maatii Ziyuun jalaa sararanii beekuun ulfaataa ta'uu miidiyaaleen gabaasaa jiratanis dhaabbanni odeeffannoo tokko garuu haadha manaa 39 fi ilmaan 94 waliigalaan maatii 181 qaba jedha. Kan biroo immoo kiyya kana caaluu danda'a kan jedhanis ni jiru. Ziyuun naannawa baha Hindiitti nama sababa harkisa turistiitis jedhamee jira. Namtichi ilmaan isaa kan jiraachisu gamoo tokkorra ta'uu fi gamoon kunis kutaalee 100 ga'an of keessaa kan qabu ta'uun ragaaleen ni mul'isu. Akka gabaasa Rooytarsitti Chaan bara 1945 kan dhalate yommuu ta'u haadha manaasaa kan jalqabaa waggaa 17 kan fuudhe ta'uu fi isarraa waggaa 3 kan caaltu ta'uunis ni himama. Humni waraanaa Somaaliyaa hidhattoota Al-Shabaab 50 ajjeesuusaa beeksiseeti kan inni jiru.
Taateen kun sa'a 48 keessatti kan raawwatame ta'uu BBCtu gabaasee bal'ina isaa immoo akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Waraanni Soomaaliyaa kutaawwan biyyattii giddugaleessaa fi kibbatti argamanitti qabiyyee Alshabaab irraa haleellaa dhaqqabsiisuu beeksise. Humnoonni Soomaaliyaa kutaalee biyyattii giddugaleessaa fi kibbatti hojii tasgabbii cimsuu jedhuun guyyoota lameen dabranitti yoo xiqqaate hidhattoota 50 ajjeesuu beeksee jira. Ajajaan humnoota loltoota Soomaaliyaa dhaabbilee sabquunnamtii mootummaatiif akka ibsanitti humnoonni isaanii kutaawwan giddugaleessaa fi kibba biyyattiitti argaman hedduun naannolee akka hiran shabalee giddugaleessaa fi shabalee gaditti iddoo Alshabaab keessa maneeffatee jiru barbadeessinee jirra jedhu. Ajajaan humnoota Soomaaliyaa sa'aatiiwwan 48 keessa miseensonni Alshabaab 50 akka du'anii fi bu'uurri misoomaa hedduun barbadaa'uudha kan ibsani. Humnoonni mootummaa kutaalee biyyattii hedduutti duula shororkeessitoota balleessuunii fi haleeluu cimanii itti fufanii jiran jedhamee jira. Duula eega jalqabee torban 4 lakkoofsise kanaan shororkeessitoonni lafa gadi dhiisarraa haamtuun irra ga'u waraanni biyyattii beeksee jira. Michuun Alqaayidaa kan ta'e garee shororkeessaa Alshabaab lafa duraan qabu hedduun irraa fudhatamuunis ammallee garee Soomaaliyaatti miidhaa geessisuuf humna qaba jedhamee jira. Israa'el muummee ministeeraa yeroo dheeraaf bulchaa turan gaggeessuudhaan haaraa filatteeti kan isheen jirtu. Muummeen ministeeraa haarayni Naftaalii Beenin uummata Israa'el tokko gochuudhaaf waadaa galaniiti kan isaan jiran. BBCtu gabaasee Bitatanaa Tasfaayee immoo bal'ina isaa akka itti aanutti isiniif dhiyeessiti. בעד 59 נגד 1 תודה חברים אני מבקש Ministeerri muummee kunis mootummaan isaa fedhii uummata hundaatiif hojjeta jechuun riiformiin barnootaa fi fayyaa dhimmoota mootummaa isaanii dursa kennuuf keessa taa'uu himanii jiran. Leellistoonni raayit wiing gamtaa paartiiwwan kana dura ta'ee hin beekneen hoogganamus kenneessa sagalee miseensota mana maree dilbataatiin 60 hanga 95 deeggarameeti jira. Innis ministeera muummee biyyattii duraanii Benjaamin Netaniyaahuun kan waggoota 12 aangoorra turan mo'achuun dhaalanii jiran. Mr. Beenet hoogganaan paartii Yaaminaa haaluma aangoo qooddachuu walii galameetti hanga fulbaana bara 2023tti ministeera muummee biyyattii ta'uun biyya dursuu irratti argamu. Isaan booda immoo waggoota 2 akka biyya bulchaniif aangosaa duree paartii Yeshi'aatiid kan ta'an Yaa'ir Laapidiif dabarsanii kennanii jiran. Mr. Netaniyaahuun kan waggoota dheeraaf Israa'el hoogganan ammoo duree paartii Likud akka ta'anitti itti fufuun paartii mormituu ta'uu isaanii ifoomee jira. Tibbana marii dilbata paarlaamaa Keeneset keessatti Yerusaalemitti gaggeeffametti Mr. Netaniyaahuun deebinee ni dhufna jechuun waada galanii jiran. Miseensonni mana marichaa erga mootummaa gamtaa filataniin booda bahee dhaquun Mr. Beenet harka fuudhee baga gammaddees jedheeti jira. Mr. Beenet kan umriin waggaa 49 haasaa taasiseen kun guyyaa gadda miti dimokiraasii keessatti jijjiiramni mootummaa jira isatu ta'ee jedhaniiti jiran. Namni tokko akka hin sodaanne gochuuf kan nuuf danda'amu hunda ni raawwanna. Warra halkan kana gammachuu ibsachuuf yaadaniif ammoo warra kaan irratti hin shubbisnaas jedhaniiti jiran. Nuti waliif diinaa miti nuti ummata tokko jechuunis eeranii jiran. Bakka butoonni Palestaayinoota ammoo mootummaa haaraa Israa'el akka hin fudhanne himanii jiran. Kun dhimma keessoo Israa'elii ejjannoon keenya yeroo hunda ifa nuti kan barbaannu bulchiinsa Palestaayin kan daangaa bara 1967 fi magaalaa guddoo isaa Yerusaalem ta'edha jechuu isaanii dubbii himaan pireezidaantii Palestaayinoota Muhammad Abbaas himanii jiran. Weeraraa fi qaama kolonii waan ta'eef mirgawwan keenya deebifnee argachuuf humaa diduu qabna jedhan. Dubbii himaan kun Hammaas garee Islaamaa Gaazaa to'atutti jechuudhaanis eeranii jiran. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden ammoo ergaa baga gammaddee Mr. Beenetiif erganii jiran jechuun BBC'n gabaaseeti jira. Egaan hordoftoota televezyiinii Hararii oduu galgala kanaaf qindeeffannee isin bira gahaa turre kanaan gaammaatti ture qophiilee hafan wajjin immoo turtii gaarii. Egaan hordoftoota televezyiinii Hararii oduu galgala kanaaf qindeeffannee isin bira gahaa turre kanaan gaammaatti ture qophiilee hafan wajjin immoo turtii gaarii.